Sila sinuun fedhe deemsa karaa khayri, dhugaadhaa fi cubbuu nu baafte gargari. Wanni diiniin tolle biqileen daraari, burqaa summii goysii nu keessaa xahaari. Maaloo harka kee jira tumsii nu gargaari, gooftaa muddaa furaa furmaataan nu furi. Sabaataa fi sabriin nu dhaabi yaa Allah, ashrafal mursaliin Muhammad Amiin saahibu risaala. Sitti hirkannee koo nuuf ta'i yaa Rabbi, guyyatti salphinaa nun saaxilin aybii. Mee nuuf araarami waan yakkine zambi, qalbii muumintootaa walitti nuu qabi, obbolaa akhiraa jiran sharqiif garbi, mahabbaaf jaalalaa jidduutti nuu dhaabi, waan tokkummaa keenyaan taane nurraa qabi, hamtuu deeniin tolle nurraa qabi yaa Rabbi, ijaaree nu qabi nu tokkummaan tollaa, ashrafal mursaliin Muhammad Amiin saahibu risaala. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Seenaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bifa gaafiitii fi deebiitiin barachuudhaaf guyyaa har'aa bismillaahi jennee jalqabna. Gaafii tokkoffaa: Rasuulli Rabbi yoom dhalatan? Eessatti dhalatan? Deebii: Guyyaa Wiixataa dhalatan, ji'a Rabii'ul Awwal bulii 12ffaa ganda Makkaatti dhalatan. Abii Qataadaan odeessee Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam guyyaa Wiixataa maa soomtaa jedhanii gaafannaan, guyyaan suni guyyaa keessa dhaladhee jedhan. Hadiisa Muslimtu odeesse. Aalimni Ibn al-Qayyim akki jedhe: Rasuulli Rabbii Makka keessatti dhalatan jechuu wal mormiin tokkollee hin jiruu jedhe jidduu ulamaa'a. Barri Rasuulli Rabbii dhalatanis bara Arbaa jedhamee beekama. Gaafii lammaffaa: Gosti Rasuula Rabbii maali? Ibn al-Qayyim akki jedhetti, gosti Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam dachii duniyaarra yeroo sanitti gosa caaltuu lafarra jirtu. Rasuuli Rabbii kuni Muhammad ilma Abdallaa ilma Abdilmuxxalib ilma Haashim ilma Abdi Manaaf ilma Qusayyi ibnu Kilaab ibnu Murraati. Kanaafuu Abi Sufiyaan gaafa Hiraqla isa gaafate Rasuula Rabbii irra waa kaahuu hin dandeenne. Odoo Islaamummaa hin qabatin dura Rasuulli gosti isaa nu keessatti cimaadha jedheetiniin haasahe jechuu hadiisa Bukhaarii Muslim odeesse. Gaafiin sadaffaa: Gosti Rasuulaa akkatti jabduu tahuun faayidaan maali? Deebii: Aduwwiin Islaamaa akka meeshaa godhatee itti hin fayyadamneefi karaa Rabbiin keessaa akka nama hin deebifneefi nama Nabi Muhammaditti amanuuf yaadu. Akkuma san ammallee Rasuulli gosti isaanii bareeda tahuun namni ergama Nabi Muhammad kana shakku akka hin shakkineefi. Imaamu Nawawiin akki jedhe: Rasuulli Rabbii waan badaa mala baafateetiniin jechuu irraa fagoodhaa jedhe. Namnillee isa jala deemuutti dhihoodhaa jedhe. Gaafii afraffaa: Abbaa Rasuulaa maqaan eennu? Yoom du'ellee? Deebii: Abbaa Rasuulaa maqaan Abdallah ibnu Abdulmuxxalibi. Ibnul Qayyim akki jedhetti, Abdallaan kun odoo Rasuulli Rabbii garaa jiran du'e jedhe. Ibnu Hajar Fathul Baarii keessatti akki jedhe: garaatti odoo Rasuulli Rabbii jiran du'e jechuun sirriidha jedhe. Ibnu Kathiir akki jedhe ammoo, akkatti abbaan Rasuula garaa jiru du'uun kun yataamummaa keessaa isa cimaadha jedhe, sadarkaan isaallee ol aanaadha jedhe. Rabbiin Rasuulli yataamaa tahuu Qur'aana keessatti dubbatee jira. Akkana jedha: Alam yajidka yatiiman fa'aawaa, yataamaa tahuu kee si garree bakka galtu siin goonee jedhaan. Abbaan isaaniis bootaan inni itti du'e Madiinaatti, eessumman isaa Banii Adiyy ibnu Najjaar biratti du'e. Nigdiidhaaf odoo karaa deemu dhibamee wayta deebi'aa jiru du'ee achumatti awwaalame. Gaafii 5ffaa. Maqoota Rasuulaa keessaa garii himi, ka keessaa beekamaa tahellee dubbadhu. Deebii. Hadiisa Abii Sa'iid Al-Khudriitti radiyallahu anhu Rasuulli Rabbii akkana jedhan. Maqoota heddu qaba, ani Muhammadii, ani Ahmadii, Al-Maahii, ka Rabbiin ol aane subhaanahu wa ta'aala ka Rabbiin ol aane kufrii naan haquu jedhan. Haashir illee jedhama an jedhan, ka namni na duubaan guyyaa qiyaamaa ka'u. Aaqib illee jedhamaa jedhan. Hadiisni Bukhaarii Muslimtu odeesse. Beekamaan maqaa Ahmadii fi Muhammadi. Qur'aana keessatti yeroo heddu dubbatame jechuu. Maqaan gaafiin jahaffaa, maqaan Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam yeroo meeqa dubbatame? Muhammad jechaan. Deebii. Qur'aana keessatti yeroo 4 dubbatame. Rabbiin akki jedhu: wamaa Muhammadun illaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul. Suuraa Al Imraan aayaa 144tti dubbate. Akkuma san ammallee wamaa kaana maa kaana Muhammadun abaa ahadin min rijaalikum walaakin rasuulallaahi wa khaataman nabiyyiina jedhe. Aayaa birootti illee walladiina aamanuu wa amilu saalihaati wa aamanuu bimaa nuzzila alaa Muhammadin jedhee dubbate. Aayaa afraffaatti Muhammadun Rasuulullaah jedhee dubbate. Maqaa isaanii ka lammataa Ahmad ka jedhu ammoo Qur'aana keessatti yeroo takka Nabiyyallaahi Iisaattu tuuta isaatti hime. Maal jedhee? Wa mubashiran birasuulin ya'tii min ba'dii ismuhu Ahmad jedhee dubbate jechuu. Gaafiin torbaffaa, awwalli yookaan jalqabni amrii Rasuula Rabbii kun akkam tahee jedha. Deebiin isaa hadiisa Abii Umaamaatti radiyallahu anhu akkana jedha. Yaa Rasuula Rabbii jedheen jedha. Awwalli jalqaba amrii keetii maa inni jedhee gaafannaan, kadhaa abbaa kiyya Ibraahiimii, gammachuu Nabiyyallaahi Iisaatii, haati tiyyallee nuura agartee ka fooqiin biyya Shaamii isaan ifee jedhe naa hime jedha. Hadiisa Imaam Ahmad odeesse. Kadhaa Nabiyyallaahi Ibraahim jechuun gaafa Nabi Ibraahim kadhate ka Rabbi nuu hime: Rabbanaa wab'ath fiihim rasuulan minhum yatluu alayhim aayaatika. Yaa Rabbii, ummata kana nabiyyii isaanirraa tahe ka Qur'aana aayaa tee irratti qara'u isaan keessaa itti ergi ka jedhu sani. Gammachuun Nabi Iisaa ammoo ka Rabbiin Nabi Iisaa waan inni jedhe dubbate: mubashiran ya'tii min ba'di ismuhu Ahmad, wa mubashiran birasuulin ya'tii min ba'di ismuhu Ahmad ka jedhe sani. Haati nabii keennaa nuura arguun ka fooqiin biyya Shaamii ifu ammoo Ibnu Rajab akki jedhe, nuurri wayta Rasuulli Rabbii dhalatan ifee, nuurri ifuun suni maali jennaan, waan Rasuulli Rabbii dhufaniin ka dachii duniyaa irra namni jiru ittiin qajeelu, ka dukkanti shirkiidhaa ittiin deemtu santuuyyuu nuura jedhamaa jedhe. Qad jaa'akum min Allaahi nuurun wa kitaabun mubiin. Yahdii bihi Allaahu man ittaba'a ridwaanahu subula assalaam wa yukhrijuhum min adh-dhulumaati ila an-nuuri bi'idnihi wa yahdiihim ila siraatin mustaqiim. Ka Rabbiin jedheetiin dubbate santuuyyuu nuura jedhameetiin beekamaa jedha. Gaafiin saddeettaffaa, abbeeronni Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam eenyu fa'a jedha. Karaa Islaamummaa dhaqqabanii namni Islaama illee nama meeqa jedha. Ibnu Hajar akki jedhetti, warri ani dhaqqabe hundi isaatu ka walii galan abbeerota Rasuula Rabbii irraa sallallahu alaihi wasallam nama Islaama heetuu jira jedha. Warri Islaamummaa dhaqqabanillee in jiranii, jarri nama afurii, afuran keessaa nama lamattu Islaamahee, namni laman Islaamoyinee jedha. Warri Islaamummaa hin dhaqqabin sunillee maqaan isaanii Islaamuma fakkaata. Isaan sun Abii Xaalibii fi Abuu Lahabi Abii Xaalib maqaan isaa Abdu Manaafi, Abii Lahabiin ammoo maqaan isaa Abdu Uzzaadha. Warri Islaamahe ammoo Hamzaa fi Abbaasi jechuu. Gaafiin saglaffaa, namni Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam hoosise eenyu inni jedha. Eenyuun fa'aatu Rasuula Rabbii hoosise jedha. Deebiin isaa Suweybaadha. Maqaan isii gabrittii Abii Lahab ataqamtuu isaati. Haliimatu Sa'diyyaadha. Ammas wayta fudhattee gara baadiyyaattiin galatte biyya isiitti. Achitee Rasuula Rabbii waggaa 4 bira taa'anii eeganaa haadhatti deebifte. Haati ammoo durri nama hoosisee Rasuula Rabbii haadha. Haati guyyaa 3 qofa hoosifte. Gaafiin 10ffaa, eessatti hoosifame Rasuulli Rabbii?